raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent.oromia.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Fuunee dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo ashamaa sagantaa keenya jimaata onkololeessa 5 bara 2018 guyyaa har'aatiin qophii dambalii keessummaa qabannee dhiyaanneerra. Qophii dambalii keessummaa keenya kanaanis dhimma lola weerara daangaa saamicha qabeenyaa fi duguuginsa qindaawaa saba Oromoo irratti kallattii garaagaraan geggeeffamaa jiruu fi haaluma waliigalaa yeroo ammaatti Oromoo fi Oromiyaa mudataa jiru ilaalchisuun marii ayyuu Oromoo Dr. Gizaachoo Teessoo waliin taasifneetu isiniif dhiyaata. Keessummeessuun kan isin faana turtu ani siinan jaallataati. Sagantaa keenyaaf gara xiiqii dhugaasaattan isin dabarsa. Turtiin keessan hanga dhumaatti nu faana haa ta'uun afeerraa keenya. jalqabarratti Dr. Gizaachoo Teessoo dhugaadhumatti gaafeerraa raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa isiniif godhe simattanii dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti nuun dubbatuudhaaf nu jalaa hawwaachuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon isin galatoomfadha. Ayyee isinillee galatoomaa dhimmi kun dhimma hunda keenya waan ta'eef galatallee hin barbaachisu dhimma qomoo keenya dhimma sanyii keenya dhimma biyya abbaa keenya waan ta'eef hundi keenya iyyuu kanarratti cimnee hojjechuutu waan nurraa eegamuuf affeeruu keessaniifis isinis galatooma. Tole egaa ulfaadhaa Dooktar egaa akkuma isin yaadattanii dhaggeeffattoonni keenyas ammoo gurraa qabani kanaan dura yeroo maastar pilaaniin magaalaa Finfinneedhaa wixineeffame sanaa isin dubbisuudhaan innis ammoo duguugisa sanyiiti kan Oromoo irratti geggeeffamuuf jedhu jettaniitu barnoota keessaniin wal qabsiiftanii nuu kaaftanii. Mee akka dhaggeeffattoonni keenya isin yaadatanii fi tarii dubbii isin yeroo sana dubbattanii akka waan raagaa ta'e uummanni Oromoos waloodhaan falmaa sana dura dhaabbatee qeerroo fi qarreen Oromoos aarsaa guddaa baasuudhaan yeroodhaaf akka dhaabbatu godhaniiru. Haa ta'u malees ammas karaa kallattiis ta'e alkallattiin duguugisi sanyii ilmaan Oromoo irratti raawwatamaadhuma jira. Mee dursa Dr. Gizaachoon gosa barnootaa attamiiti kan isaan baratan kan yaadattan immoo yoo ta'e dubbii yeroo sana dubbattan keessaas muraasa nuu kaasaatii gara ijoo dubbii keenya sarraatti seenna. Ani barnoonni koo duraan gaafan biyya jiru arkitekcherii abbaa jaatanii jechuudha. Jaatanii ijaarsaa isan baradhee abbaa jaatanummaatiin maastersii qaba ture. Ergasii karoora magaalaa fi guddina naannoo kan jedhuun maastersiin biraa hojjete Ameerikaa gan dhufe. Ergasiis irratti dabalatee inni dooktorummaan suni PhD jechuudha. Innis karoora magaalaa fi imaammata hawaasaa urban planning and policy kan jedhuun isa fudhadhee duraan akka arkitektii fi akka plaanerii ta'ee hojjechaan ture. Amma akka injineeraa ta'eetaniin hojjedhaa project maanaajeriidha. Kana dhagaa barnoonni koo kan fakkaatu. Inni waa'ee maaster pilaanii Finfinnee inni yeroo uummanni fincila kaase suni tokkoffaa uummanni Oromoo bu'aa waan irraa buufatu hin qabu yookaan maaster pilaaniin kun jalqabaa kaasee uummata Oromoo waan mari'achiise miti mootummaa abbaa irreetu gadi fidee lammaffaa kaayyoonsaa lafa fudhachuu malee
uummata Oromoo misooma keessatti hirmaachisee bu'aa misoomaarraa argamsiisu miti. Bu'aa ofii isaaniif galchachuu saamicha lafaa fi qabeenya naannoo saamuudhaarraa kan hafe uummata Oromoof misooma sana keessatti waan hirmaachise miti an jedhudha. Inni sadaffaa immoo magaalumti suni babal'achuunsaa bal'inaan qofa guddina qofa otoo hin ta'in saamicha lafaa irratti hundaa'e Oromiyaan akka lammata ol jettee kaatee qabeenya ishee fi lafa ishee aadaa ishee afaan ishee amantii ishee deebitee hin gaafannetti yookaan Oromoon akka lammaffaa ol jedhee mirga isaa hin gaafannetti lamatti cabsaa waan jedhu sana ture anaalisisii nuti gochaa turre. Sanarra darbeessi rakkoon adda addaa jira, rakkoon kosii jira, rakkoon faala naannoo qabeenya naannoo sana faalu suni hin jira, qilleensa faaluu, bishaan lafa keessaa faaluu, warshaa adda addaatiin kaasanii maqaa misoomaatiin kaasanii uummata jireenya hin taanee fi hiyyuma gadadoo walirraa darbee gadadoorraa gadadootti akka inni darbee sanyiinsaa dhallisaa akka gadadoo keessatti hafuu godhaa waan jedhu sana tilmaamnee turre. Amma waggaa 20 amma waggaa 30 gidduutti Oromiyaa lamatti cabsuu danda'a kan jedhu tilmaamnee turre. Egaa kanadha waan duraan dubbachaa turre jechuudha. Inni suni maqaa misoomaa, maqaa guddina magaalaatiin nama keenya buqqisuu, qe'ee nama keenya buqqisuu, qubsuma duraanii tureeru. Qubsuma bubbuleeru sana buqqisanii qubsuma haaraatiin ijaaruudha jechuudha. Inni sun maal fida jechuudha? Oromoo buqqisee, aadaa Oromoo buqqisee, amantii, afaan, mana barnootaa, mana amantii waan hunda Oromoon qabu seenaa, lafa seenaa Oromoo buqqiseeti nama hambiraa irra qubsiisa jechuudha. Kuni karaa nagaas haa ta'u, nama fixuus haa ta'u, jenosaayidii yookaan duguuginsa sanyii jedhamaa maaliifi naannoon suni qubsuma haaraa irratti resettlement program isa jedhan warri faranjii jechuudha. Isa qubsuma haaraa nurratti gaggeessee nu balleessee hambiraaf qabeenya kenne isaaniif bu'aa guddaa waan kenneef unuuf immoo badiinsa waan kenneef duguuginsa sanyiitiin nurratti deemeeru jechaa turre kana dhagaa waan jiru. Qabxiilee yeroo sana reediyoo sagalee walabummaa Oromiyaa irratti kaaftanii uummata Oromoo dhageessifne keessaa ijoodha kan isin tuqxanii. Akkuma isin yeroo sana jettanii uummanni Oromoo waloodhaan qarree fi qeerroon Oromoos aarsaa guddaa kafaluudhaan egaa pilaaniin magaalaa Finfinnee suni akka dhaabbatu ta'eera. Itti fufuudhaanis ammoo mormiin maqaa maastar pilaanii magaalaa Finfinneetiin jalqabe gara warraaqsaatti jijjiiramee uummanni Oromoo gaaffii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu finiinsee egaa gannaa 3 fi 4 lakkoofsisee aarsaa guddaatus kafalame sanarratti. Akkan odeeffannoo qabutti Dooktar Gizaachoo Teessoodhaa dhiyeenya kana gara biyyaa dhaqanii deebi'anii kan jedhuun dhaga'ee meegaa gaaffiin uummanni Oromoo gaafataa ture sun deebi'eera. Duguuginsi sanyii nurraa haa dhaabbatu jedhe Oromoon kaasaa ture sunoo Oromoo irra afeera. Aarsaan kafalameef injifannoon amma argame jedhamu kun waan ol madaalu sanitti fakkaata. Maal fakkaata haalli yeroo ammaatti biyya keessa jirume isa kanarraa jalqabnee bal'ina isaatti deemna. Haa ta'u baay'ee gaariidha. Waa'ee maaster pilaanii kana maaster pilaanii hin dhaabanne jarri ijaaraanuma jiru, jarri ittuma fayyadamaa jiru. Afaaniin dhaabateeraa jedhani malee piraaktikaalii maaster pilaanii hin dhaabbanne. Fooqiin haaraan akka sanyiitti faca'ee baay'ee biyya balleessaa jira. Tulluun, lagni, lafni qotisaa, lafni qabeenyi Oromoon qabu hundinuu ciree fuudhee mana irratti ijaaraa jira, fooqii irratti ijaaraa jira. Akka saamicha ta'e hin beeksisa jechuudha. Kuni maaster pilaaniin kun akka hin dhaabbanne beekna. Karaa biraa maaster pilaaniin suni karaa nagaa duguuginsa sanyii otoon ajjeesin jechuudha. Karaa hafuura gadi qabateen nama keenya buqqisaa jira. Irratti dabalatee amma immoo karaa adda addaa karaa keessaa fi karaa qarqaraa biyyaa daangaa biyyaa irratti uummata fixaa jiru. Inni sun mardaras jenosaayid jedhama. Maaliif akka Oromoo irratti xiyyeeffate hin beeknu. Karaa biraa waldaa amantoota adda addaa fidanii Oromoo akka seexanaatti fuudhanii agarsiisuun uummanni akka jibbu godhanii karaa adda addaa agarsiisaa jiru. Kuni bal'inaan mul'ata biyya sana keessatti jibbinsi Oromoo irratti deemu ololli adda addaa miidiyaadhaan adda addaan
lafarratti giruuppiidhaan organized crime hojjetamu Finfinnee keessatti magaalaa adda addaa keessatti bakka daangaa irratti waan kun bal'inaan hojjetamaa jira. Ajjechaan maqaa balleessiin olola adda addaa baasuun kuni maaliif Oromoo irratti baay'ate yoo jenne duguuginsa sanyii sana ittiin justify gochuuf saamicha lafaa sana ittiin justify gochuuf ittiin mirkaneeffachuuf baga du'anii isaan nama akkasiiti waan jedhudha. Karaa biraa mootummaan naannoo sanaa bara darbaa dhufaatiin ummata kana qawwee irraa hiiksisee harka qullaa teessisee ummata ollaa immoo hidhachiisee kuni itti fufee Oromoo irratti duulli karaa adda addaa karaa keessaa fi karaa alaa irratti deemaa jira jechuudha. Haa ta'u malee gaaffiin ummata Oromoo mirga abbaa biyyummaa jurisdictional right irratti qabu san seera ofiisaa baafatee gibira ofiisaa kaffalchiisee biyya abbaasaa irratti seeraan ala otoo hin ta'in seeraan ummata ollaa isaa wajjiniin nagaan qubachuu barbaada. Kuni carraa akkasiin arganne kun saba Oromoo ilma Oromoo dhala Oromoo tokkotti nama amma dhalatee uf baree waan kana hubatu kanarratti itti gaafatama guddaatu jira jechuudha. Keessumaa warri aangawoota mootummaa ta'an, warri ajajaa waraanaa ta'an, warri qawwee qaban, warri eeboollee haa ta'u, hablee haaduu gajaraallee haa ta'u warri qaban ummata Oromoo tiksuudhaaf dirqama qabu. Ummata kana akka halkaniif guyyaa hidhatanii hiikkachiisan nagaa ummata kanaa tiksuudhaaf ummata kana hidhachiisuudhaaf dirqama qabu. Kanadhaan jiru karaa duguuginsa sanyii kanarratti duguuginsi sanyii kun akkamittiin raawwataa jira, bifa kamiin raawwataa jira, eenyutu irratti raawwataa jira, ga'een mootummaa silaattam ta'uu qaba kan jedhu itti dhufna. Warraaqsa gannootan 4-5 darban gaggeessaa ture keessatti gaaffiin Oromoo gabaabaatti deebi'eera moo hin deebineedha kan isin jedhaa jirtan amma biyya dhattanii dhuftaniifan isin gaafadha kana. Namni keenya murtii kana kennuu danda'a. Ani akkan amma argaa jirutti gaaffiin mirgaa Oromoon kaasee hin deebine. Gaaffiin kuni halkan tokkotti hin deebi'uu an jedhanis jira. Dhugumadha halkan tokkotti hin deebi'uu inni kaan suuta deebi'a inni kaan immoo guyyaa tokko naan hin fudhanne jira. Haa ta'u malee gaaffiin gurguddaan Oromoon kaaseeru hin deebine hin tuqamne. Hundinuu namni tuqeeru hin jiru jechuudha. Garuu paartiin adda addaa mormitoonni adda addaa biyya keessa akka isaan nagaan galanii karaa nagaa akka qabsaa'an haalli tokko mijateera isa sana hin argina. Garuu gaaffiin uummata Oromoo harka 100 keessaa gara harki 99 waan deebi'eeru natti hin fakkaatu hin jiru. Maaliif yoo jenne ilaalle karaa adda addaa ilaaluu dandeenya. Karaa misoomaa yoo ilaalle, karaa ijaarsa magaalaa yoo ilaalle, karaa nageenya uummataa yoo ilaalle, public safety yoo ilaalle, nageenyi uummataa isa duraan jiru caalaayyuu isa duraan iyyatee kun hinaan taane jedhee boo'e caalaa ittuu badee argameera jechuudha. Fakkeenyaaf magaalaa adda addaa keessatti naannoo Buraayyuu keessatti naannoo Finfinnee bakka adda addaa keessatti nagaan deemanii galuun hedduu sodaachisaa ta'ee ture. Inni suni akka giruuppii akka organized crime irratti deemetti namni itti gaafatames hin jiru. Amma yoonaatti mootummaan waa qabaatu malee maaliif akka akkas ta'e hin beekamu. Karaa Beenishaangul Gumuz, karaa dhiyaa, karaa bahaa yeroo dheeraadhaaf, karaa kibbaas akkasuma yeroo dheeraadhaaf Oromoo irratti duulamee jira. Nageenyi sun hin argamne jechuudha. Ittuu badee jechuudha. So kanarratti yoo fudhannee ilaalle jijjiiramni dhufe kun gara jijjiirama irra hamaatti mul'atee jira jechuudha. Ulfaadhaa Dooktar akkuma isin kaaftanii jaarmiyoonni siyaasaa Oromoodhaa kanneen qabsoo hidhannoo geggeessanis akkasumas warri qabsoo karaa nagaa geggeessuudhaaf biyyoota ambaa garaagaraa keessatti ijaaramanii turanii gara biyyaa galaniiru. Egaa yeroo jaarmiyoonni siyaasaa Oromoodhaa warri qabsoo hidhannoo geggeessaa turanii hidhannoo iyyuu hiikkatanii qabsoo karaa nagaa geggeessuu dhugaatti seenuu qabu jedhee mootummaan miidiyaa isaa fayyadamuudhaan dubbataa jirutti karaa kabiraadhaan sabootni ollaa qaamotuma mootummaa kanaan hidhatan ammoo duguuginsa sanyii Oromoo irratti geggeessaa jiru.
Yeroo gochaan akkasii kun raawwataa jiru kanatti dhuguma qabsoo karaa nagaa gaggeessuun ni danda'ama. Yoo mootummaan kun yaada isaa jijjiira'oo hireen jaarmiyoota siyaasaa kanaa maal ta'uu danda'a? Akkasumas jaarmiyoonni siyaasaa Oromoodhaa yeroo garaagaraatti impaayera sana dimookiraatessuudhaaf qabsoo gaggeessaa turanii aarsaas baasaa turanii impaayerri kun dhuguma dimookiraataa ta'uu danda'a. Rakkoon Oromoo yookaan gaaffiin Oromoon barootaaf gaafataa ture gaaffii dimookiraasii qofaa ture. Dimookiraasii keessatti qofa gaaffiin Oromoo deebi'uu danda'a. Amma karaa dimookiraasii yoo ilaalle dimookiraasii qofti rakkina Oromoo hiikuu hin danda'u. Rakkinni Oromoo dimookiraasiin qofti waan deebisu natti hin fakkaatu. Dimookiraasiin waa hundaaf dawaa miti. Waa hundaafis soluushinii hin ta'u. Garuu konseptiin amma ilaalchi namoonni Oromoo tokko tokkoo fi mootummaan akka hin taanetti kaasaa jiru karaa nagaa inni jedhamu yoo isaan hidhatanii karaa nagaadhaa yoo nuti hidhanne karaa nagaa miti jechuudha. Nagaadhuma isa jedhu sanayyuu redefine gochuu qabna. Nagaa fi handheeksifatan yoo qawwee hiikkatanii miti maatiin tokko hamma mootummaan bira ga'utti hamma iyyee ollaan dirmatuufitti dura waan ittiin lubbuusaa fi qeesaa ittifatu qabaachuu qabachuudha. Akkasumattis Oromiyaan akkasumattis guutummaan hawaasni keenyi akkas ta'uu qabachuudha. Hanga mootummaan ga'ee nagaan eegsisa jedhutti carraa nagaa ofiin eeggachuu sana uummanni keenya keessaa qooda fudhachuu qaba. Qawwee hiikkachuu hin qabu. Dhaabbolee warra galan kanallee akka hin hiikkanne jedhanii uummanni keenya mormaa turanii mootummaan wayyaanee kanaan dura badiinsi inni uumeeru hin beekna. Akkasummoo diktaatoroonni adda addaa biyya lafaa irratti waan isaan uuman irraa muuxannoo fi barnoonni nuti arganneerru jira jechuudha. Inni maalidhaa? Namni yookaan mootummaan diktaatarra abbaa irree tokko gaafa jenosaayidii godhe jenosaayidii isa uume sana yakka guddaa isa nama fixe sana ittiin ofirraa dabarfachuuf jedheetu koottaan araaramnaadha. Waanuma dhaabboliin mormitoonni jedhan waanuma uummanni jedhee hayyee jedhee koottaa jedhee ammas fuudheetu ofitti isaan butee isaan dhaha jechuudha. Diktaatarummaa abbaa irrummaa isaa harka jira. Qawwee olaantummaa isaatu qaba. Qabeenya isaantu qaba. Waraana isaantu qaba. Miidiyaan jiru maallaqni jiru isaan harka jira. Namni keenya harka qullaa jirra. Warri bosona turanis warri kanaan dura qabsoorra turanis rakkina baay'ee hin tilmaamamne baatanii jiraachaa turanii namni keenya dhumaa ture isaanis akkasuma du'arraa warra hafan warra madaa'anii hafan warra rakkina adda addaarra jiranidha. Malee risoorsii kana qabeenya yookaan daldala qabeenya dhuunfaa tuullachuu irratti kuufachuu irratti warra hin bobbaanedha. Karaa kana yaaddoon ani qabu. Hayyee har'a walii galaniiru kana sinii goona kana sinii goona kana sinii ta'a jedheera boru yoo nu gane maaliin qabnaa inni jedhu sun yaaddoo kooti. Waan kun ifa ta'an jiru. Karaa adda addaa waan nuti ilaallu misoomni biyya sanaa keessatti qooda nuti qabnu kabajaa nuti qabnu nuuf guutamee hin jiru. Kaanoo kaanii amma Finfinneen keenyadha. Magaalli keenya nurraa badee maqaan Bararaa jedhamtu magaalli tokko nu jalaa bannee utuma barbaannu achi arganne jedhanii wayi magaalli Lilmoo haa ta'u wama xixiqqoo saanti macaallee wayii haa ta'u akkamittiin akka inni magaalli tokko badee argamuu danda'e hin beeknu. Biyya sana keessatti takka kondominiyeemii badee jiru takka fooqiin abbaa dhabee jiru takka lafni hammi kuni. Abbaa hin qabu jedhanii uummata keenya akkasittiin sobaa jiru. Waan biyya lafaa irratti ta'a jedhamee hin yaadamnetu biyya sana keessatti odeessamaa jira, ololamaa jira. So kana uummanni keenya ija banatee ilaaluutu irra jira. Akkamittiin magaalli tokko badaa? Lilmoonuu har'a yoo iddoo tokkotti bu'e maagineetiidhaan takkaadhumatti fuudhuun hin danda'ama. Meetaal diteekteriidhaan ilaaluun hin danda'ama. Magaalli tokko gaafa badu faana qaba duukaa deemtee asirra magaalli tokko jira jettee akka arkeeolojistoonnii fi seenaan hubatutti seenaan magaalaa tokko ani seenaa magaalota baay'ee ilaaleen jira mana barumsaa keessattis haa ta'u koorsii fudhachaa turreen. Amma fakkeenyaaf magaala Kaayiroo yoo fudhattee ilaalte qubsuma dur achirraan ture yoo ilaalte qarooma dur ture yoo ilaalte achirraa faana qaba duuka qaba jechuudha. Suni achirra akka ture hin beekamu.
abalochurra ture jennee hin beekna jechuudha. Karaa hankeenya seenaa hin jirre hambaan tokko waan achirratti hafee kunoo kuni qubsuma ture onni achirraa diigameeru ture kunoo kuni achi hanafeeru jedhamee waan irraa himatamu tokko hin jiru jechuudha. Inni sun lafa qotisaa ture, lafa qubsuma Oromoo ture, magaalonni keenya baay'eensaa isuma fuudhanii magaala itti horanii dura kaampii waraanaa irraa gara magaalaatti achirraa immoo gara nama buqqisuutti, gara nama fannisuutti, gara harka muruutti, gara lafarraa buqqisanii seetilmentii adda addaa irratti godhanii gara ittiin justify godhanitti waa'ee tokkummaa biyyaattiin eegna jedhanii kanaaf ajjeese, kanaaf harka mure, tokkummaa Itoophiyaa eeguuf kana godhe. Yoo isaan nama baay'isanii gurguranis, yoo isaan nama baay'isanii fannisanis sababiin hundinuu waa'ee biyya sana eegumsa, waa'ee misoomaa, waa'ee adda addaatiin sababii qaba jechuudha. Garuu biyya lafaa irratti haala kamiyyuu haa ta'u, sababii kamiyyuu haa ta'u, nama ajjeesuun, qaama namaa muruun yakka karaa fe'iyyuu lakkaa'amee justify godhamuu ittiin mirkaneeffachuun hin danda'amu jechuudha. Ammi kuni saba keenya irratti deemaa ture. Inni har'a afaan siyaasaa ittiin fayyadamanii isaan ittiin wal jalaan nama keenya afaan faajjessuu yaalan kuni hundinuu duguuginsa sanyii fi saamicha lafaa irratti waan hundaa'e isa sana mirkaneeffachuu warra barbaadantu biyya sana keessatti humnaa'ee jira jechuudha. Kanaaf fakkeenya himuu hin danda'ama. Fakkeenya Finfinneenii jiraattota ishee mirga keenyadhaa nutu magaala kana ijaaree nutu irratti mirga olaantummaa qabnaa waan jedhanii dubbatu. Argitee namni irratti qubatee fi mirga bulchiisaa hin qabu. Nam tokko dhufee magaala keessa jiraachuuf mirga qaba. Abbaa manaa, abbaa daldalaa ta'uu danda'a. Garuu abbaa biyyummaa sana irraa fudhatee lakki warri Ingilizii baay'een as keessa jiruuti seera Ingiliziitiin bulaa hin jedhani Finfinnee kana. Yookaan Amaarri keessa baay'ateeti seera Gondoriin bulaa hin jedhani argite. Yookaan immoo sabaaf sablammiin achi keessa baay'ateeraa fi seera hundumaatiin bulaa hin jedhani. Argite magaalli tokko hawaasni tokko keessa baay'atee fi jiraattota warra keessa qubate sanaaf mirga bulchiisaan kennu. Mirgi bulchiisaa abbuma bulchiisa naannoo sanaati kan Oromiyaati. Mootummaa Oromiyaatu bulchuu qaba. Kanadha. Mirgi inni isaan jiraattotaaf kennan sun mirga dimokiraasii jedhama. Filuu, filachuuf, hojjechuuf, nageenya isaanii eeggachuuf mirga qabu jarri kun garuu mirga abbaa biyyummaan qaban jechuudha. Mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa wajjiniin waliin dhahanii tokkasittiin jiraachuu barbaadu jechuudha. Yookaan immoo lafni kuni masaraa mootummaatu irra jira, lafa African Unity keessa jira, waan akkasii dippiloomaatota adda addaa keessa jira. Dippiloomaatonni warri kaan jiranii bulchiisa isaa abbaa biyyaarraa fuudhee nama ollaaf yookaan warra Afrikaaf hin kennu jara keenya. Kuni land use subdivision jedhama, land use management system isaati. Lafa tokkooti mana dippiloomaasii gootee qabachuu dandeessa. Naannoo tokko lafa masaraa mootummaa gootee gar tokko lafa daldalaa goota. Gar tokko lafa dheedinsa kaloodhaaf itti gargaarama. Lafa saawwii dheedutti gar tokko lafa qotisaa, gar tokko lafa tulluu, lafa mukaa, lafa maalii jedhameetu lafni kun subdivided ta'ee jechuudha. Bakka hundaatti hirameetu akka adda addaatti jiraata jechuudha. Mana bashannanaa, mana hoteelaa, mana barumsaa hundinuu laandiyuuziin adda addaa jira jechuudha. Achi keessaa tokko kaasanii mana masaraa waajirri mootummaa giddu galeessaa kun waan achi jiruu fi bulchiisa isaa hundumatti kenninee bulchiisa isaa biraatti kennina jechuun kun uummata Oromoo buqqisanii karaa adda addaa summii lafa keenya irratti naqanii itti gaafatama tokko malee akka isaan jiraatan barbaadu jechuudha. Kun immoo hin ta'u. Maaliif magaalli kun babal'atee magaalli adda addaa babal'atee unuun nu balleessaa jira, sanyiin nu duguugaa jira, bishaan keenyaaf qe'ee keenya ijoollee keenya dhaloota dhuftuuf summeessaa jira. Isaan sooromaa jiru nuti hiyyoomaa jirra jechuudha. Kanaan misooma isaarraas badiin misoomni sun achiin ga'u sanas nama kontirool godhu mootummaan tokko jiraachuutu irra jira. Mootummaan tokkichi suni mootummaa naannoo Finfinnee to'atuu fi mootummaa Finfinnee to'atu qaama tokko ta'uu qaba. Qaamni suni mootummaa Oromiyaati jechuudha. Kuni dirqamadha. Yoo akkas ta'uu baate naannoo sanatti namni nagaa argatan jiru jechuudha. Nutis nagaan argannu isaanis nagaan argatanii bara baraan rakkina waliin irraan cinnetti deemnaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf
karaan haayiweeyin hojjetameeru yoo jiraate akka uummata Oromoo hin hirmaachisne hin beeknu. Finfinnee irraa ka'ee amma Adaamaatti bira darbanii gara Langaanootti deemaa jira jedhanii karaan suni takka haayiweeyi sana keessa gallaan karaan irratti birraa ba'an yookaan Bishooftuu yookaan Adaamaatti. Qotee bulaan iddoo sana karaan irraa ba'e sun lafni isaa gamaa gamanatti cabee sanyiin simbiraa, sanyiin bineensaa wal keessa deemee inni jiraatu lafa oolmaasaa lafa qotisaa sana irraa fudhatanii har'a inni duraan daqiiqaa 1-2-5tti bira ga'an irra naanna'ee karaa hedduu karaa dheeraa deemee gargar cabeera jechuudha. Kellaatti godhanii namni karaatti darbu hin qabu jechuudha. Suni karaa tajaajilaa waan ta'e service road jedhamu yookaan access road jedhamu naannoo sanarratti godhanii uummanni keenyas akka tajaajila sanarraa qooda fudhatu, akka gabaa sanarraa qooda fudhatu, akka guddina sanarraa qooda fudhatu hin godhamne jechuudha. Kaanoo kaanii namoonni warri tikeetii gurguranii karaa sanarraa uummata biraati. Yaalleeti afaan Oromootiin dubbisne tokkoon isaanii afaan Oromoon beekan. Abbaan qabeenyaa suni Oromoo miti jechuudha. Lafni suni garuu irraa fudhatameera. Ammallee mootummaan amma jiru lelimaat minnasuutiin jedha. Misoomaaf warra ka'an qubsuma isaaniirraa warra ka'an jechuudha. Misoomni qubsuma hin kaasu. Karaa fe'iyyuu taanaan misoomni dhufu qubsuma wajjinii waliigalee qubsuma duraanii kabajee otoo hin tuqiin otoo hin balleessin wajjiniin jiraachuu akka danda'uttidha misoomaan jedhamu. Yoo misoomni nama buqqisa ta'e badiinsa malee kuni yookaan godaansa fida malee misooma hin fidu. Misoomni suni isaaniif yoo misooma ta'ellee unuuf badiinsa ta'a jechuudha. Isaaniif misoomaa fi galii ikoonoomii guddisellee yoo ta'e hooqii babbareedaa ijaarullee nuuf immoo kasaaraa fidee ethnic cleansing yookaan duguuginsa sanyii fidee namni keenya aadaan keenya qabeenyi keenya irraa badee seenaan keenya irraa badee jechuudha. Kanadha rakkoon guddaan biyya sana keessa jiru namni keenyas hin hubanne kaanoo kaanii namoonni keenya warri baranneedhaan asii deemanillee baay'eensaa waan kana namni keenya waan hubateeru natti hin fakkaatu rakkinni kun itti fufeetu argamaa jira jechuudha. Gaaffii kana dhagaan namni keenya kaasaa ture amma immoo isa sana irratti dabalame ajjeechaa fi duguuginsi sanyii murderous cleansing inni jedhamu sun immoo amma immoo deemaa jira kallattii adda addaatiin. Inni sun hin dhaabanne taanaan tokkummaan biyya sanaas hin jiru jechuudha amma akka odeeffamutti jechuudha. Warri Sumaalee nama keenya ofirraa baasaniiru isaan garuu lafa keenya irra jiraatu jechuudha. Warri Benishaangul warri akkasii kunis nama keenya ofirraa baasaniiru isaanis nurra jiraachaa jiru jechuudha. Warri kaanis akkuma kanadha. Qabeenya Oromoo qabeenya waloo godhaniiru jechuudha. Tragedy of the Commons yaan jedhu Garrett Hardin nama jedhamuun saayintistiin Ameerikaa tokko akka barreessetti qabiyyee waloo dhumni isaa badiinsa dhumaatiidha. Nuti qabiyyee waloo taaneerra isaan nurratti wal saamaa jiru, wal cabsaa jiru, unuun nu ajjeesaa jiru, hundinuu nu ajjeesuu irratti, unuun nu buqqisuu irratti yoo walii gala ta'e carraan keenya badiinsadha jechuudha. Kanatu na yaaddessaa kanammoo bal'inaan argaan jira. Ilmaan Oromoo hundinuu bakka jiranitti irra deebi'anii dubbii kana ilaaluutu irra jira jedhetaniin yaadaan. Lola Oromoo irratti banamee jiru kana akka walitti bu'iinsa daangaa godhaniiti kan isaan dhiyeessanii akkuma isin ammoo kaaftanii Oromoon lafa isaarraa buqqa'ee Boorana keessaa mana barumsaa 9 Oromoo gadhiisanii Sumaaleen itti barachaa jirti. Godina Harargee ba'aa Meessoo Cinaaksan Baabbilee Gursum Asaboot iddoo kana hundaa lafa Oromoo seenaniiti kiiloomeetira baay'ee fagoo deemanii dhufaniiti kan jarri kun Oromoo irratti lola bananii Oromoo irraa buqqisaa jiran kan Benishaangul kunis ammoo ba'aa Wallaggaa isa tokko lixa Wallaggaa lafa isaa irratti kan Oromoon du'aa jiru kan inni buqqifamaa jirus jechuudha. Isa kanatti deebi'uun keenya hin hafu egaa haalli isin amma dubbataa jirtan yeroo biyya dhaxxanii deebitan kanatti waan isin argitanidha dhimma jaarmiyaa siyaasaa kaafnee turre. Mootummaan fedheeyyuu miti dhiibbaa qeerroof qarreen yookaan hawaasumti Oromoo waloodhaan ka'ee falmaa geggeessee dhiibbaa mootummaa irra bulcheen jaarmiyoonni siyaasaa kun biyya galanii jaallatee miti kan inni galche mootummaan haa ta'uti jaarmiyoonni siyaasaa kun galaniiru garuu erga galanii booda sammoo akeekuma qabsaa jiraniif adeemsuma isaanii Oromoodhaaf yookaan hawaasaaf ibsaa hin jiran simannaadhumatu geggeeffamaa jira malee. Ammas ammoo sirbatu baay'achaa jira. Haalli amma mul'ataa jiru kun isuma bara 1991 fakkaata. Gama tokkoon ammoo Oromoon ajjeefamaa jira buqqeensis itti fufeera.
yoo haalli kun itti fufee rakkoo hamaa isa kanaan duraarra caalutti Oromoo mudatuudhaaf deemaa jedhaniitu gara adda addaan yaaddoo fi sodaa qaban himu Oromoonni akkuma isin amma sodaa fi yaaddoo qabdan kaasaa turtan jechuudha. Amma yeroo biyya dhattan kanatti maal argitan adeemsa jaarmiyoota siyaasaa Oromoo warra biyya ambaatii galaniis haa ta'u warra biyya keessa turanii akeeka yookaan kaayyoo isaanii irratti hojjetaa jiru ijaarsa irratti hojjetaa jiru haala amma Oromootti deemaa jiru kana jaarmiyaa isaanis haa ta'u Oromoo dandamachiisuu humna danda'u qabu qopheen jira isa kanarratti maal argitanii dhuftan Dooktar Gizaachoo. Egaa ani isa keessa isaa waa'ee jaarmiyootaa waan beekuun qabu waan conflict resolutionii tokko keessatti waa'een mootummaa abbaa irree fi siyaasaa mormitootaa gidduutti ka'u kana yoo ilaalle yeroo hundumaa walii galteen waan fe'iyyuu mallattaa'u nama ulee qabutu nama humna qabutu irra caalaa bu'aa irraa argata. Yoo badiin tokko dhufellee badiin dhufe jedhee himatee ufumaa nama dhaana jechuudha. Abbaa humnaa waan ta'eef ufumaa si dhaanee ufumaa iyya jechuudha. Waan akkasii kun dhalachuu danda'a. Waan jedhuun sodaa qaba. Sodaan ani qabu kun in jeneraal waan ta'e malee jabina dhaabaa, jabina waraanaa keessa galee hin beeku. Jabina dhaabbilee Oromoota adda addaa maal isaan akka tilmaamaa jiranii maal isaan akka hojjechaa jiran bal'inaan hin argine isa sanas hin ilaalle. Garuu akka waliigalaatti waan tokko jechuun hin danda'ama. Yaaddoon jiru suni yaaddoodhuma dhala Oromoo hundumaa ta'uu qaba jedhetanii yaada. Yoo humna walqixa qabaatte, yoo qabeenya walqixa qabaatte, yoo aangoo walqixa qabaatte, yookaan immoo humna adda addaa wajjin walqixa qabaatte waliigalteen irratti waliigaltu suni bakka tokkotti kontiroolii gochaa deemta jechuudha. Amma gaa akkatti waliigaltee sana eenyutu seerarra oolchaa amma waliigalteen tokko jira gaafa cabe seera isa kamtu mana murtii isa kamtu poolisii isa kamtu nagaa eegduu isa kamtu abbaa alangaa isa kamtu waan kana to'ata yoo waliigalteen kun cabee isa jedhu sana yeroo hundumaa filaan lammaffaa filaanii sadaffaa sanarratti maal fakkaata inni jedhu suni ammallee hedduu nama yaaddessaa isa sana. Dhaabbileen adda addaa filaanii sagantaa adda addaa ofii isaanii qabaachuu danda'uun beekuusa keessa galee. Garuu anan ilaalu gaaga'amni jiru suni gaaga'ama baay'ee cimaadha. Gaaga'ama dhaaba tokko qofaatiin deebi'u miti. Tattaaffii dhaaba tokkoo dhaaba lamaatiin deebisnee waan ijaarru miti. Badiin hamma kanaan dura ga'eeru suni jechuudha. Badiin hamma kanaan dura ga'eeru suni garri caaluunsa affirmative action illee hin barbaada jechuudha. Mootummaan amma jirullee badiin Oromoorra ga'eeru kuni kanadha jedhellee rakkina kana keessatti biyya nu jala manca'e bade sana deebisanii ijaaruu irratti uummata buqqa'e sana deebisanii qobsuu nagaa deebisanii Oromoof kennuu irratti yoo hundi keenya irratti waliigallee wal gargaarre malee dhaabbileen tokko tokkoon isaanii akka amma wanni jedhanitti hin ta'u. Haa ta'u malee dhiyeenya kana dhaabboleen Oromoo waliigalanii ibsa baasaniiru hedduu nama gammachiisa jalqaba gaariidhas. Kanadha hanan ani argeeru malee tokko tokkoon isaanii jabina isaanii keessa ilaalee hin hubanne garuu akka walootti Oromoo irratti yaaddoon guddaan jiru akkuma ani amma jedhe kanadha jechuudha. Gara fuulduraattis amma lafa qotisaa badeeru, qabeenya naannoo badeeru, uummata qubateeru sana. Qofaa keenya deebisnee ijaaruun hin danda'amu biyya lafaallee gaafachuun nurra jira iyyachuu qabna jechuudha. Waan humna keenyaa ol ta'eeru natti fakkaata rakkinni amma kanaan dura uumameeru kana jedheetanii yaadan. Ulfaadhaa egaa Dooktar amma jaarmiyaa tokko yookaan dhaabni tokko qoftuu rakkoo jiru kana furuu hin danda'u jettani dhugaadha. Haa ta'u malee gaaffii uummanni Oromoo gaafataa tureef warraaqsa Oromoon geggeessaa ture booda maqaa jijjiiramaa yookaan hooggantoota haaromsaa jedhamanii warri aangootti dhufan kanneen akka Dooktar Abiyyi fa'aa obbo Lammaa Magarsaa fa'aa Oromummaadha kan isaan himatanii. Haa ta'uuti erguma isaan aangootti dhufanii boodas akkuma isin hubattanii argitan Oromoon lafa isaarraa buqqa'uun ajjeefamuun saamamuun akkuma itti dhufetti jira. Akka mootummaatti isaantu aangoorra jira. Itti dabalee
Oromoof Oromummaadha kan isaan himatanii mee amma duguugisa sanyii Oromoo irratti geggeeffamaa jiru kanaafi eenyu qaamni itti gaafatamummaa fudhatu akka mootummaattis haa ta'u akka Oromootti maal godhuu mala jarri kun? Jijjiiramanni jennu suni akka saayinsii jijjiiramaatti yoo ilaalle jijjiiramni inni jedhamu waan biraadha. Paradigm shift yookaan change inni jedhamu gaaffiin tokko rakkoon tokko dhufe anomaalii jedhama. Anomaaliin suni waa ka'u uummataaf chaalenjiidha rakkina sanaaf immoo yaadni faffaca'aan bakka addaatti ka'ee namni wal nyaatee booda yaadni mo'aan dhufaa yaada mo'aa sanarratti furmaata fida jechuudha. Dhaaba tokko keessatti qofa otoo hin ta'in bakka hundumaatti jireenya uummataa hunduma keessatti jijjiirama fida jechuudha. Itti gaafatama kana silaa kan fudhatu ruuling paartii ture warruma kanaan dura bulchan turanii ruuling paartiin suni maqaansaas kaayyoonsaas achuma jira. Namoonni duraan aangoorra turanis achumarra jiru. Namoonni hammi ta'ee jijjiiramaniiru. Eenyutu Oromoo fixee eenyutu yakka guddaa hojjete gara fuulduraatti immoo maaliif dhaabachuu didee yakki kuni isa jedhu sana aangawoonni amma jiran kuni himaa hin jiranii. Namoonni keenyis isaan irratti fookas godhaniiru gara fuulduraatti kanas ni goona dimookiraasii dhufaa. Dimookiraasiin kun waa hunda deebisaa jedhaniidhuma nama abdachiisaa jiru malee namni keenya ammayyuu dhumaa jira. Dhumaatii uummata Oromoo kanatti jalqaba irratti hangaafatamu mootummaa biyya sanaati. Nagaa eegdota biyya sanaati. Inni sun immoo calluma jedhamee tuffatamee irra darbuun hin danda'amu. Karaa adda addaa uummata Oromoo dimonaayiz godhaniiru. Akka diinaatti, akka seexanaatti akka isaan ilaalaman, akka uummata hamaatti akka isaan ilaalaman. Inni kun haal duree duguuginsa sanyii keessatti mul'atu keessaa tokkodha. Inni suni bal'inaan Oromoo irratti deemaa jira. Itti gaafatamni kun akka waloottis, akka paartiittis, akka mootummaattis mootummaadhuma warra amma aangoorra jiru itti gaafatama jedhetanii yaada. Maaliif uummata Oromoo hiikkachiisaniiru nagaa immoo eegsisuu hin dandeenye yoo uummanni inni kaan irratti bobba'ullee calluma jedhu liyyuu poolisii Somaalee, liyyuu poolisii Benishaangul, liyyuu poolisii adda addaarraan karaa Affaar, karaa maalii kana waa Oromoo fitanii badii tokko malee maaliif namni hammi kun dhumaa jira? Ijoollee xixiqqoon, ijoollee gurguddoon maaliif dhumaa jirti? Maaliif duguuginsi sanyii ta'aa jira? Maaliif nurratti xiyyeeffatamee isa jiru? Mootummaan immoo badii kanaan dura dalagee irratti amma immoo cal jechuun isaayyuu badii sana duguuginsa sanyii sana akka mirkaneessutti yookaan akka deeggaraniitti fudhatame ilaalamuu danda'a jechuudha. Ulfaadhaa Dooktar kanumaan kan wal qabatu erga hooggantootni yookaan ammoo warri maqaa haaromsaa ol dhufan kun as ba'anii booda akka duguuginsi kun babal'atu kan taasisee isaanuma mataa isaaniiti kan jedhantu jira. Innis maali? Dooktar Abiyyi yeroodhuma aangootti achi as dhufu waa'ee sadarbee walii dhiisuu, waa'ee wal jaallachuu, waa'ee wal hammachuu, waa'ee waliin jiraatu, waa'ee walitti eda'amu keessumaa waa'ee dhiifamaan as ba'anii biyyi immoo dhiifamaa walii godhuu qofaan wal jaallachuuf wal hammachuu qofaan miti kan wajjin jiraatamu maatiimti tokkoyyuu yoo seerri hin jiraanne gara facoof gara diigamuuf rakkoo kabiraatti deemama. Seeratu jiraatuu qaba. Isa kana jigsan Dooktar Abiyyi. Keessumaa humna gara warra dur biyya sana bitaa turaniin achi as ba'ee duguuginsa magaalaa Finfinnee naannoo sanatti raawwatame. Kanaaf Itoophiyaa sana faarsuu mootota impaayera Itoophiyaa sana ijaaraniif duguuginsa sanyii ilmaan Oromoo irratti raawwataa turan. San faarsuun jarri sun akka isaan of dhaga'anii fi waan amma godhaa jiran kanatti ka'aniif karaa saaqee warra jedhantu jira. Jechoonni isaan kanaan dura yeroo aangootti dhufanii ka'anii dubbataa turan kuni tarii wanta amma Oromoo irratti raawwataa jiru kana keessaa harka qabaatinnaala akkamittiin ilaaltu akkasumas aanga'oota TPLF warra duraanii warruma biyya san bulchaa turan jechuudha duguuginsa sanyii ilmaan Oromoo irratti raawwataa ture keessaas warra harka qaban seeratti dhiyeessuu dhiisuun isa amma ta'aa jiru kanaaf sababa hin ta'u laataa? Egaa Dooktar Abiyyi jedhu karaa nagaa diina keenya irra aanuu dandeenya. Karaa nagaa karaa jaalalaan wajjiniin jiraachuu dandeenya waan jedhu sana jira. Inni suni qofti biyya hin ijaaru, biyyaan ijaaru seerrii fi warri seera to'atanii jiraachuutu irra jira jechuudha.
inni suni ta'aa hin jiru. Garuu karaa gar tokko waan Dooktar Abiyyi akkas jedhee fi yookaan Lammaa Magarsaa akkas jedhee fi kanaaf kana dhufe jenneessi rule out gochuu dandeenyu. Kanarratti xumurree kanarraan isaantu badii kana fide jechuu dandeenyu. Haala saayinsii keessatti waan tokko waanuma tokkodha. Waan tokko waa tokko dhaleessuu hin danda'u. Keessumaa rakkina hawaasaa tokko dhalate waan 2, 3, 4 yookaan immoo 5, 16 yookaan 100 ta'uu danda'a. Sababii adda addaatu walitti dhufe inni suni bu'uura isaatu waan tokko fiduu danda'a jechuudha. Amma itti gaafatama mootummaan suni qaba gaan jennu tikaa nageenya hanfudhatee biyya sana keessatti jiru mootummaadha. Mootummaan biyya lafaa hundinuu tika nageenya uummata isaa tiksuu qaba. Yoo isa sana hanqate isatu itti gaafatamaa waan jennu malee yakka sana isaantu dhaleesse yookaan immoo yakka sana isaantu hojjete jechuu kooti miti. Nageenya naannoo nageenya uummata sanaa tiksuu kunuunsuu dadhabanidha. Hanqatanidha. Itti gaafatama responsibility isaaniirraa hanqataniif kanadha inni guddaan ani jedhu. Karaa biraa mootummaa isaa achiisan bulchan isaanuma. Mootummaa isa garanaa san bulchan humna warra dugugginsa kana ga'anii fi uummata asiirraanis dhumaa jiran lachuu isaanii han bulchan isaanii. Liyyuu poolisii Somaaleef mindaa kaffalu federaal gavarmeentii gibira Oromoon baasetu qawwee sana bite. Karaa biraa isaan kufaatii gadhee kufaniiru dirqama isaanii hin baane maallaquma uummata keenyarraa gibira sassaabuu walitti qabuudha malee deebisanii uummata sana tiksuudhaaf dirqama isaanii hin baanee isa jedhudha argite. Uummata irraa taaksii gaafa fuudhanii gibira gaafa fuudhanii tika raayyaa ittisa biyyaa ijaaranii ittiin nageenya isaa eeguuf qabeenya isaa eeguuf waan akkasiiti. Uummanni kun waan hamaan akka irra hin geenye eeguudha. Isa sana hanqataniiru jechuudha. Isa sana irratti itti gaafatama qabu. Ammallee itti gaafatama sana jalaa bahanii jechuudha. Maaliif dirqama isaanii hin baane dirqamni suni mul'achaa hin jiru yookaan akka ta'utti atattama godhanii himuutu irra jira jechuudha. Biyya sana keessatti rakkoon guddaan jiru uummanni otoo beelaa jiru uummanni otoo dhumaa jiru waa'ee walgahii paartii yookaan immoo waa'ee dhagaa ijaarsu siidaa Itegee Xaayituuf maaliin haa ijaaramu waan akkasii kana. Atteenshini namaa yookaan yaada namaa gara tokkotti harkisaniiru malee kuni otoo uummanni dhumaa jiru dhagaa ijaarraa kana ijaarraa karaa ijaarraa waa'ee misooma inni duraan jalqabni nageenya uummata sanaa nageenya Oromoo sana Oromoo isa dhumaa jiru sana tasgabbeessutu isaan irra ture isaaniif tika gochuutu irra ture kana dhiisaniitu waan biraa odeeffama jechuudha. Bal'inaan biyya sana keessatti wanni odeeffamaa jiru. Waa'ee siyaasaa waa'ee adda addaati malee uummanni amma yoonaa rakkachaa jiru inni beelaa jiru inni dhumaa jiru piraayoritii argate hin beeku jechuudha. Oromoon akkas ta'ee maal ta'ee jedhanii waldaa amantootallee otoo nafiin uummata Oromoo akka seexanaatti fudhatanii akkasitti maqaa balleessaa jiru jechuudha. Ajjeesaa jiru jechuudha. Suni mataan isaayyuu jenosaayidii keessaa bifa tokkodha jechuudha. Kanadha rakkinni uummanni keenya irra gahaa jiru. Egaan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo kutaan tokkoffaa marii hayyuu Oromoo Dr. Gizaachoo Teessoo waliin taasisne kana fakkaata. Kutaa lammaffaa marii kanas sagantaa keenya itti aanuun dhiyaata. Kanarraa xumurreerra turtii nu faana qabaattaniif horaa bulaa. Agadaa bal'ashiiti. Bal'eessasi adeemasi mashee maalusee. Agadaa bal'ashiiti. Bal'eessasi adeemasi. Akkamiin diina gombisu. Rasaasaan diina gombisu. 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 Rasaasaan diina gombisu. Rasaasaan diina gombisu.
mashee maallusee. Diimatee diimatu sibiilli finiinu kaayiloo loromoo meeshaan sinjiniinu. Adeemasi mashee maallusee. Deemanii sussukuun barsiisne miidhagoo diinarganii deessuun barsiisu garaagoo. Adeemasi mashee maallusee. Akkamiin diina gombisu. Rasaasaan diina gombisu. Akkamiin diina gombisu. Rasaasaan diina gombisu. Rasaasaan diina gombisu. Rasaasaan diina gombisu. Mashee maallusee. Yoo ilmi jaalatu allaatti dubbata ajjeesee foon nyaataa luusisa nyaata. Adeemasi mashee maallusee. Na nyaata garaa koo qofan jajjabeessa dhabeera lammii koo goota dibusa. Adeemasi mashee maallusee. Lummi nyaati yoomuu lafee gootota koo kan lubbuudhaan jiru sa'ee gowaaqni koo. Adeemasi mashee maallusee. Egaa sinji nyaannaa yoom nyaanne foon maddi galma ga'uuf jira kayyaan iddoo qabdi. Balleessasi adeemasi mashee maallusee. Balleessasi adeemasi mashee maallusee. Balleessasi adeemasi mashee maallusee. Balleessasi adeemasi mashee maallusee.